فيديون كون كان ابي مدرسة صباح ibsuuf hojjetamedha. Egaa aappii madrasaa sabaa irra yeroof kitaaba sadiitu jira. Kitaaba waa'ee laguu dubartootaa ahkaama jecha. Kitaaba qaayidaa nuuraaniyyaa warra achi ilaalee qara'uu barbaadeef nutis ganaa leenjii kennina madrasaa kanarratti. Qaayidaa nuuraaniyyaa. Kitaaba agarsiisaa sadii enuu kitaaba afuri. Kitaaba akkamittiin ta'uu badha jiru afurii. Kitaaba kana afran of keessaa qabaata. Darsii tokko hanga jahaa qofaatti ofirraa qaba. Maxxansii ammaa kun jechuudha. Yeroo irraa gara yerootti guyyaa 5 ta'uu danda'a, guyyaa 10 ta'uu danda'a abdeet godhama. Kanaaf lakkoofsa keenya yoo nu argattan aappii haaraa argachuu dandeessu. Yeroodhaaf ammaas meegabaayitiin isaa xiqqaadha waan ta'eef gara chaanaala yuutuubaa sin fudhata. Fuulduratti haaromsamee viidiyoon isaa hundi mataa isaadhaa irratti akka baadhatu. Kitaabolee kana qofa osoo hin taane kitaabolee kiyya hundaa maxxansuuf jabaate kanneen akka tajriidaa kitaabolee gurguddoo hunda afaan oromootti hiikamee irra sinii kaa'uun yaada kiyya waan ta'eef aappii kanaas jabeeffadhaa. Chaanaala madrasaa sabaahis guddisaa. Warroonni qura'aana dubbisuu hin barin kottaa madrasaa sabaahii galmaawaa siniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.